Simboo Mulgeetaa gara kutaa sadaffaatti darbuudhaan sadarkaa sadaffaa bahuudhaan bakka jiranii Simboo Mulgeetaa yoo barattoonni kun asin jiran ta'ee maatiin bakka bu'uu dandeessu, namoonni bakka buutan dhufuu dandeessu. Simboo Mulgeetaa Sabboontuu Tamasgeen gara kutaa saddeetitti, Dibaabee Taakkalee gara kutaa lamaatti, Oliyaan Insaa gara keejii sadaffaatti, Nimoonaa Abrahaam gara kutaa sadiitti, Kennaa Dajanee gara keejii lammaffaatti. Namoonni bakka bu'uu dandeessu. Firiikoot Daani'el gara keejii sadaffaatti, Ofiijaan Namoomsaa gara keejii sadaffaatti. Warra darbanidha jecha sadarkaa sadaffaadhaan. Haa ta'u warri kutaa itti baratan hundumaatti sadarkaa sadaffaa ta'anii xumuran isaan kana fakkaatu. Amma immoo warra sadarkaa lammaffaa bahuudhaan kutaadha gara kutaatti ce'an maqaa isaanii waamna. Isaan kana immoo hojjettoota waldaa keenyaa keessaa haa ta'u Waaqayyo isaan eebbisu. Obbo Tasammaa fa'aa Waaqayyo isaan eebbisu. Gara iddoo keessaniitti nu deebitu. Sadarkaa lammaffaa warra ba'an immoo hojjettoota waldaa keenyaa keessaa hojjetaa wangeelaa Gammeen haa ta'u lubni keenya dhufanii badhaasa kana nuuf kennuufi sadarkaa lammaffaa warra ba'an kutaatti baratan hundumaatti Bilisee Mokonnin gara kutaa lammaffaa bahuudhaan Kee'ooliit Tasammaa gara kutaa lammaffaatti, Mooneet Dirrib gara kutaa lammaffaatti, Mooyikaa Nimoonaa gara kutaa shanaffaatti, Amartii Dabalaa gara kutaa lammaffaatti, Surraa Bayyaa gara kutaa saddeettaffaatti, Amaanu'eel Taarraqeen gara kutaa ja'affaatti, Keeraajii Taarraqeen gara kutaa sadaffaatti, Nimoonaa Fiqaaduu gara keejii sadaffaatti, Seenaa Goobanaa gara kutaa lammaffaatti, Firaa'ol Dammaqsaa gara kutaa sadaffaatti, Ibsaa Addaamuu gara kutaa arfaffaatti, Feeneet Dammallaash gara keejii lammaffaatti, Dirribii Alamaayyoo gara kutaa lammaffaatti, Feeneet Galaanaa gara keejii lammaffaatti. Sadarkaa lammaffaadhaan kutaarraa gara kutaatti warra ce'anidha. Warran amma waame. Haa ta'u itti aansuudhaanii warra tokkoffaa ba'anii waama. Luba keenya Waaqayyo isin eebbisonnaani gara iddoo isaaniitti nuuf deebi'u. Warra tokkoffaa ba'an immoo maanguddoota waldaa keenyaa keessaa badhaasaa kan nuuf kennanii fi obbo Dirribaadha. Obbo Dirribaan as nuuf dhufu. Warra sadarkaa tokkoffaa bahuudhaan kutaadha gara kutaatti darban Simboo Fiixaa gara keejii sadaffaatti, Simboo Fiixaa gara keejii sadaffaatti, Elsaa Dajanee gara keejii sadaffaatti, Hundaa'ol Lammaa gara keejii lammaffaatti, Beekii Taarraqeen gara keejii lammaffaatti, Milkaa'ii Dirribaa gara keejii sadaffaatti, Kaayyoo Yoseef gara kutaa tokkoffaatti, Amaanu'eel Deessisaa gara kutaa tokkoffaatti, Bilisummaa Mitikkuu gara kutaa tokkoffaatti,
Haannaa Dajanee gara kutaa lammaffaatti, yeroo san Dirribaa gara kutaa lammaffaatti, Siifan Mitikkuu gara kutaa lammaffaatti, Keeroon Mokonnon gara kutaa sadaffaatti, Kennaa Abdiisaa gara kutaa sadaffaatti, Keeroon Malkaamuu gara kutaa arfaffaatti, Yaadasaa Dirribaa gara kutaa arfaffaatti, Rabbirraa Fiixaa gara kutaa arfaffaatti, Dibooraa Gaaddisaa gara kutaa arfaffaatti, Akkawaa Qaraarsaa gara kutaa shanaffaatti, Feeneet Addaamuu gara kutaa jahaffaatti, Eden Gaaddisaa gara kutaa jahaffaatti, Feeneet Girramuu gara kutaa saddeettaffaatti, Naanaatii Solomoon gara kutaa saddeettaffaatti. Haa ta'u kan biraa kutaa 12ffaadhaan gara yuunivarsiitiitti qabxii olaanaa fiduudhaan kan darbite miseensa tajaajiltuu waldaa keenyaa Eebbisee Siisaay bakka jirtu as nuu dhufti. Hamileen keessan hin jiru. Eebbisee Siisaay kutaa 12ffaadhaan gara yuunivarsiitiitti barnoota sadarkaa olaanaatti qabxii 465 fiduudhaan dabarteetti. Waaqayyo galanni guddaan haa ta'u. Barattoonni badhaafaman isaan kana itti aansuudhaan karaa nama akka Waaqayyoon isaan kanaaf kadhatuuf waldaan keessee yeroo itti Waaqayyoon kadhannuuf ta'a. Barattoonni sadarkaa kamirrayyuu barataa jirtaniif sadarkaa keejii irra ta'u sadarkaa kamirrayyuu barattoonni barataa jirtan bakkuma jirtanii ol kaatu. Haa ta'u barattoonni sadarkaa kamirrayyuu barattan gara fuula kana duraa dhuftu. Waldaan isiniif kadhachuu, isin eebbisuu, karaa keessan Waaqayyootti kennuu barbaadde waan ta'eef warri kaan immoo amantoonni immoo harka